أما تكري فارسو تري تكرين نمر الدتاتي قوتو ما نسين قبضن جرت هوغنتو تسيتو چچوبنا قبا أبايز آئے فاتو غارة خيستي أسرو كتمي دردر سانيتي فكينيا تهيجي وزو أبايز آئے فان أبيي بقتني نوما بقتنو أمني تخريتيس جينو ما نسان نمانا دك قبني جرت سيفتي رابر دبي ويا أورومو ما دينگد وياني درود آبني قوما ديبدي جولين بانكتي تانكي ياو ترتي أرى ميليشا درود آبچو دبدين سينجچو جرا بر أورومو مانسو خمنا سا غبت ديگن دفني ميليشا درود آبچو دبدين سينجچا جرا هوگنسي خلتي خاو والله فانك إني جاور نمكسيتي غوتوما أورومو ليليسي غوتوما أورومو لين إسا خيسا ملت معنانا يا توتخنا سيال نمكسيتي غوتوما أورومو فيسا ليليسا خيساني ملت أبي خيساني ملت سيال إيه نيوال جاور كيسا ملت تيجي أمتا حركة أزون حركة خيسا تك أوين كبني أجاك وفاركة خيسا كبتي حركة قلا ورا أمد لببي يبولشنا جي ديغو دنده سبا سبلميچ خيسا جرو أزون بشان تقو دروغا دينك تخريتو چي خيسا جرا أزون نمني كتي تخريت تركلاتين جراتين سيال سوماليتو چي خيسا جرا أزون أبدي اللين دخا أمتا خينيا فيتو أزون أروميا خيسا نمني كتي بشان سومالي غدينك بشان سبا سبلمي تقو أزون غدينك أمرمون سن غوتوما أرومو تا أبي جاور ماما كيسا الدنيا في افتيجي سيالي تانا خاد نخاد دا سيالي لما خيساني نفني غوتوما انتو سيالي لما وخاولنا اتقودي إثيوبيا سوسنو جيتشي سيسي وان جاورس جرو في جيتش يا باشو مالي فكبون تاجناني اي سمخي يمو مالكياتو غارة جرا جتجن لما مالي في غافا ماستر بلاني جاورفان انكاسين درو مالي في غبي سماين ابوك اتمارنا چچب تمانجين اچوما خيسا تريمي اچوما خيسا نمك ادبسيسو تريمي اچوما خيسا سرنا كان تجاجلو تريمي ويها هاره دلتي رفي غافا سمدوبته سيغل وان غوتا يونان دويلي لينچا بكان غا جچو أبديك أبوفي وان سندوبته سو جوهر نما أرومو أكنا قلمانجي جيجو غوتم مادان بيكونسان هوغني قلمانجي جيجو إيغا قلمانجي بودا شيخات دوفي كنسي دوفي مالي دوفي نميچخون المخينيا واتك سنغورو تاو جنجو واتك سنغورو إيسي ilma oromoo waan ta'eef ilma mariitti amanu waan ta'eef ilma sabaa waan ta'eef waan namni hunditti iyye garuu namicha kana bakka isin geessu arkuuf teessan jee oromoo kennee keessaa bahee jechuudha. Kun ammoo diqaalaan ilmi bakka gartee bakka itti dhalate hin beekne daabloos abiyyi jaamu kun oromoon itti dhayite aboo lammaa kana dhiisi aboo taayyee dhiisi أبو ورمسي وجد لك خان الليل يسيته أرمو جلاو دبت مالف عدا أرمون كب كاني أرمون كب عمل أرمون كب صفو أرمون كب سيجله قداني سبرتي خبجان كب شيني سبرك خبج أما شيكوتي منظرة قشاشة أنا يسبرم خبجا كمان سفكات أكنا متول لك أكنا متول لك سيجله شيني سبرك خبجان كب أبان قدا يسبرك خبجان كب إني خنال كخرسي ساقف ونتي بر هيوني خينيا خسارة هيوني خينيا يوم من قدون دفتي أبان قدا دفتي أبو رابو المخينيا سيك أبني جان نيك أبا من أبو رابو المخينيا كنا سيتاني نتان كنا مو دابلوس سيال ilmi safuu malee guddate ilmi baranda qeessuma isaa bakka jiruun been sigale waan oromoo keessa dhalatee guddatee afaan oromoo sirbe ilma keenya jane oggi bira sigale
ilmiin hudduun isin hayaatu deemaa asijee hudduu keessa tumsiisee haasa'e sigale so saba arrakka qaallichi huditti taphachuu jiru kagoota godheekka gartee waan kana dura dhaabbatanii falmatanii wayyaanee gartee ama dhibba addunyaa hundinuu ama dhibba biyya tana namni wayyaanee harkaa fuudhu hin jiru jenereeshinni wayyaaneetti wal dabruu ta'a jedhanii addunyaan hundi mallatteessiteef hagasitti harkaa fuusise Jawaar Mohammad malee Fayyisaa Leellisaati miti jechuudha. Fayyisaa Leellisaa miidiyaa Jawaar gadhaabe irratti harka qaxxaamursee viidiyoo isaatu garree jechuudha. Akkuma daafloos sheexaanticha kana namichi lammaa jedhaniin kun karasanii harkisee fidee Oromoorra kaa'ee ifi afaan qabatee hin beeknu fidee harkisee Oromoorra kaa'ee biraa kute sigale nuti Fayyisaa kan garree OMN gubbarratti jechuudha. Sigale. Fayyisaa nama Fayyisaa jedhamu Fayyisee jedhamuutu addunyaarra jira OMN gubbarratti hin arge ani bakka isinitti isimee beekuu dhabduu malchiisanii ani hin beeku tiyyaa keessa hin jiru angaruu kaniin nama Fayyee Leellisaa jedhamtuutu dhufee ceehaa jechuu kaniin arge OMN irratti jechuudha. OMN kana namni ijee dhalee gabbaase Jawaar Mohammad jechuudha. Sigale akkamiin namni dirree namni qopheeffatee dhufee beekame abbaa dirree sanii arrabsa yoo gowwaa taate malee meenaa yoo gowwaa taate malee beekumsi Jawaar Mohammad gartee waan arraa wanyu tana waan naafi'atillee gartee Jawaar dura dhaabbachuu ture tana yaanni marrootii fi khasaafaan nu injifateeti nutu isaan jala gallee hiriirre ummata keenyaa sagalee ta'u jirra jechuudha. Ati inni dhufuuf ta'e 100% sigale. Namni Abiyyi wajji hanga xumuratti itti fufuu danda'u hin jiru. Sheexaanaa wajji namni hanga dura xumuratti itti fufuu danda'u hin jiru. Amma sheekotii manzaraa tana gartee walirra jaareeti sigale. Taan qabeenyatti kennee taan qabeenya dhoorkatee sigale sheekotuma tana wal afaan kaa'ee halkanii guyyaa ibsa walirra baasaa bulti. Isin quban qabdan ansirritti hin quba qabu. Sigale. Yaa Rabbi ummata bira qaanoyne ummata bira salphanne. Mee isa seennaa. Osoo ummanni keenya dhumaa jiru osoo ummanni keenya buqqaa jiru ummata keenyaa sagalee ta'uu dhiifne daabloosii sagalee ta'ani murtaddii sagalee ta'ani ummata bira qaanoyne qabeenya keenyaa nuunaf taaski janii asi keessaa dha'u jiran sigale miliyoona hangana as kenni kuma dhibba as kenni sigale maallaqa inni nu eega gartee nama zarafuu eegale kana gurraan hin dhagahin kana taaski as kenni jaan yooniif inni kennine hayyamarraa fuudheen nama birootii kenni sigale kan irraa liqeeffatteeti taaskii kafaluu jirti moo wanni badhaasa Abiyyi irraa guurtee way taaskii kafaltee way maarree way miitirkishoo taaskii kafalee mee warra Abiyyi irraa badhaasa fudhatu kan taaskii kafaluun tokkoffaa bahee badhaasa fudhate jaan kan mee warshuma isaan qaban tokko naayime warshaa tokko kan isaan qaban hin jiru sigale hin jiru. Maallaquma mootummaan itti kennechiin gannaqaniif sigale. Warra gartee mootummaa wajji haadireedhaaf dalagaa jiru ati gartee tujjaara Oromoo maarree Oromoo mitirkisha Oromoo jettee gartee halkanii guyyaa kuftee jala cabtee wallaalaan kun asii gartee tujjaara Oromooti jabaa keenya maarree keenyaa tuqamuu qabu siijaa sigale. Tujjaarri Oromoo dinqudayyaa saafa. Nama Yuunivarsiitii Oromiyaa tan guutuu keessa jaare ijoollee harka qalleeyyii hunda maallaqa irraa kafalee iskoolaarshiippii kennee fi barsiisuu ture. Haga dandeettii isaa barsiisuu ture. Kanaaf tujjaarri maatii haasoftu waan dinnichaa gurgura waan dachii miskiinaa gurgura sigale waan mootummaa wajji wal ta'ee saama sheeyni ati arra jettu sheekotiin manzara agarte sigale cuftisi adaama mana jaarrattee qabdi yoo deemi muhaadaraa godhi jaaniin xayyaara malee hin deemu jechuudha. Warra hajjitti yeroo hundaa'u halkanii guyyaa umraa nuti dhaquu dadhabne tana mee hajjii guddoo san naga godhu umraa dhaquu dadhabne nuti qabsaa'onni Oromoo asii rakkachaa jira. Sigale dhiiga keenyaan hurkaa keenya sigale mee Ahmaddiin Jabalirraa kaafe sheekotii manzaraa tana gaafaan anasii Jawaarii wajji qabsaa'u tokko isaanii arkitanii beeytani sigale Sheekh Amiin Ibroofaan nama wayyaanee wajjiin gartee
ummata basaasee dhukkee godhaa ture. Sheekh Abdusalaam Baalee kan jettuun kun warra gartee basaastuu wayyaanee gurguddaadha. Sigale. Raayyaa Abbaa Maccaa kun akkasi. Martisii kasi. Namni an kabaju dinqisiifadhu yoo jiraate Ahmaddiin Jabalii. Sigale. Dhiira dhugaa. Arrallee haga dandeetti saba isaatii tattaafachuu jira jechuudha. Haga dandeetti. Sigale. Mee Raayyaa Abbaa Maccaafaa maashina bishaan baasu isinii binnaa janiin maallaqa guuran. Miskiina kana ijjisiisanii maallaqa irraa guuran. Mee maallaqni maashinni bishaan baasu sun eeysa kutemma. Isaaniitu dirra dhawaa hunda keessaa kireessanii sagaraan qotu jira. Isaa fi namicha Jamaal Alii Jijuu tokko wal ta'anii. Informeeshina kana qabdanii hin qabda hin qabdanii addaan hin beekan. Akkasi qotu dachiin qotu garuu gammoojjii ummata isin gartee laffaatanii fi sigale maashina san bittaniif ummanni sun dheebisaan dhumu jira jechuudha. Bishaan tokko kan isaan baasanii jirtu jechuudha. Mee Boorana keessatti bishaan tokko kan isaan baasan arge. Ummata Boorana ammoo walii qabaniiti dhukkee keessa tattaanii booda maashinaan dhiqata huccuu maal godha. Ummata miskiina kana fiqqabaniiti way dhukkee keessa taabar sheeyni keenya way ummata saa iddoo taabar ummanni keenya jedhan sigale. Inni booda maashinaa dhiqaaf qofoo maal daqiiqaa hanga saniif hanga footoo ka'u miskiina beelti fixxe kana walii qabeeti sigale. Hojii footoo kaa'ee sigale. Hojii footoo kaa'ee saniifuu ani Bukiyyaa beeyas keessaati. Arranya addamte jaahu gowwaan. Awwaan hin dubbadhuu fi waan hin dhiisuun adda beeka. Oromurra namni najjabaan jiru. Ati sheeka kee uha kaayyadhu an saba kiyyaan naa jabaadha. Ani sheeka kiyyaan naa gartee ummata kiyyaan naa jabaadha. Saniifuu awwaan Oromoo dura dhaabbatu. Waan Oromoon fayyanne abadan. Gubii gati. Sigale. Gubii gati. Gubii gati. Ummata keenya. Sheekotan tuqinaa, maarreen tuqinaa. Sheeka jechuun ka ummata isaatii sagalee ta'u. Sheeka jechuun ka ummata salaachiftuuf yoo sagaleen taane ati maa ummata hoogganta. Naayime. Ummata salaachiftuuf yoo gatiin kennine ati bar sheeka jechuun waraanaa bar. Waraana waboo jechuu bar. Nama si dura deemu jechuu bar. Kallattii si garsiisu jechuudha bar. Sigale. Namni kallattii si garsiisu gaafa kallattuma waattiin liqimsu laallate sigale. Wallahi ummanni Oromoo kun miskiina sigale. Abbaa fedhe anirraa asin deebisu. Qeensota laalme qeensota laali. Qeensota warra soddaasan. Dirooyiniidhaan ummata keenya gibira gartee ummanni keenya kafaluun dirooyiniidhaan gartee ummata keenya fixu jedhanii ibsa baasan. Ummata ibsa baasan. Ummanni sun ichuma jiraachuutti hin jiru. Ummata isaanii keessa onnee seenaa keessa galmeeffatanii jiran. Ana keessattuu galmeeffatanii jiran. Ana ka amantii kiristaanaan hordofne. Qeensonni sun hoggii gabbahanii warra amantii isaanii hordofuuf akkasit dubbatan onneedhaan dubbatan. Ana ka amantii saniin hordofneefu onnee tiyya keessatti seenaa galmeeffatanii jiranii. Amma maal siin jaan bar sun fannoodha bar meetirkishoodha siin jaan. Haya. Kunoo arra eenyu tajaajilamu jira. Sheekotii manzaraa caalaa wallaahi warabbul kaaba namni gartee daabloos sheeyxaantichaa maqaa abiyyi baafate san biratti namni kabajaa qabu qeensota sanii. Sigale. Qeensota Oromoo ka isaan akhaalifu hundaa'u qabeerraa hidhaanidhe. Abuna Saayiroos, Abuna Gabriel, Abuna Maarree qeensi Balaay warra ijoollee salaalee tana ta isaanii wajji waa kukkutatu tana hunda akkamitti qeensota jajjabaa kana dura dhaabbattan jee fuudhee hidhaanidha galchee qaallicha mata adda adda isa rukutu qabna jee san hunda biyya galchee arra jarri sun ichi bashannanu jira.